Deemnu karaa qabda. Maal ati biijallee afroo deemtee maal laallanne dhala. Aboo kiyya afaan buuqi ati ittu na jalaa namni ormi ijoolleedha dubranan qamaasisuu amma iidaan achitti edda daansii akka goggoon hin garreetti micootee fata sibirtiin tokko qabeen. Aboo ati esumaa afaan buuqii goteesi jimaa dheedaa olte iidaaniyaan caalcaalsaatin oole. Aboo kiyyaa garaa guddaa garaa guddiftee daansii maal taphachuu beekte guyyaa idaatiin garaa guddiftee garaa akkana goggootaati idaaniin taphadhette. Maali ati garaa guddaa kanaan taphatte moo garaa kan taphatte? Garaa guddiftee daangaltee qabaatu dubran qabaaseetti daansii taphadhe kottaa achi dubra nuti baalamanna karaa qaqqabda si hime. Abootiyyaan tee taate hammate taate tanaa jala dubbattuu osuma daansii taphannu masarri irraa bu'ee mataa horii birii takka qabdi. Carqii fira gurgura gurgura mataa irraa baastee deemte kana mataa qabu kakkatattee harka kanaa fuula qabdu duraan hin beeku kaanii tottolchitee amma akka waan bara tokkootti taate. Aboo kiyyaa afaan luffe adabadhu ati duraanuu dhalaan an jaaladhe arrabsuu malee hin beektu silaayi. Kamisa salphaata keessaa gurratee qofa salphaata keessaa fuutee naan daffaruu fedhini. Dhama afaan lubbee achi qabdee ati osuma hin deemu malee hin deemtu. Oh, no, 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 no. Kutaan hin deemu deemtee bakka na laalu laaltee adabadhu siimeetiin jira qotteetiin birqi birqi si cabsa. Caccaba. Yaa guddaan saalfanne akka ijoolleetti guyyaa hin saalfanne iida iida jee. Ati silaa beekte nyaata sana yaa karabbiiti. Iddi muslimaa hedduu nu wajjummaa faa qabna. Ati guyyuma tokkichaa kan akka daa'ima gammaddee iida iida jettee.